Kutaalee addunyaa biyya keessaa biyya ala ciiftanii karaa Feesbuukii, Yuutuubii fi Televezyiinii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin kan nu daawwattan jaalatamtoota qophii odeessaalee walitti deebina jirra. Odeessaaleen keen torbaanti guyyaa sadii akkuma baratam an guyyoo waarobba jirmaa ye'uun ingidaatiif Abiraam Birruu san waliin turuuf ammallee yaadota gargaraa ajendaalee gargaraa qabannee dhumne jirra. Agudhumaa sagantaa kanaan nu daawwadhaa jenna. Fuulli Feesbuukii keenya kullee wadhaachuu waan jiruuf Yuutuubii keen haa hordoftoota yookaan sabiskiraayibarii 400,000 dhiyaatu qaba dhaqaa. Subscribe godhaa achirra bal'isaa nu daawwadhaa jenna. Facebook illee ni jira warri televezyiinii qabdan ammoo yaada keessan nu ergaa jenna. Ye'uun maal fa'a qabnarra jenna jalqaba. Eeyyee gara jalqabaatti sochii yeroo ammaa dhaabbilee barnootaa olaanoo keessatti mul'ataa jiru ilaalla. Dhaabbileen barnootaa olaanoo yeroo dhihoodhaa as adeemsi yookaan ilaalchi sochii finxaaleyyii Amaaraa keessatti mul'achuu eegalee jira. Kanaan wal qabatee ammoo barattoonni Oromoo iddoowwan garaagaraatti rakkoon adda addaa isaan mudataa jiraachuu wanti nuti ilaallu ni jira. Dhimma kanaan wal qabatee waraanni bilisummaa Oromoo har'a ibsanni baase tokkotu jira. Waraanni bilisummaa Oromoo dhimma kanarratti osoo hin taane keessumaa akkuma waliigalaatti duula Oromummaa fi waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiru ilaalchisuudhaan wanti inni baase ni jira. Itoophiyaan jibbiinsa Oromoo irratti ijaaramte yeroo ammaa ilaalchataa fi gochoota jibba Oromoo fi Oromummaa calaqqisaa jiraniif bu'uura taateetti duula maqaballeessii waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiruufis kun bu'uura jabaadha jechuudha wanti inni kaasanii jira. Dhimmoota kanneen ni ilaalla. Ayyee dhaaddu. Kabiraa kutaalee Oromiyaa keessumaa Shawaa Lixaa fi Wallaggaa Bahaa keessatti ammallee ajjechaan jumlaadha itti fufee jira. Manneen hidhaa keessa namooti ba'anii rasha namaatti jiranii. Lixa Oromiyaa aanaa Sibuu Siree keessatti gandoota lama keessatti namooti jumlaadhaan dhumanii jiranii. Maatiin qe'eerraa buqqa'ee jira. Qe'een isaanii gubatee jira. Ooyiruun isaanii gubatee jira. Dhimmoota kanaaf kana wal fakkaatan ilaalchisee marii bal'aa hin goona. Yaa ta Oromiyaa tan bal'ifna irra dubbanna. Ajjechaan namoota kunniin kutaalee gargaraa keessatti godina Oromiyaa bakka hedduu keessatti jabaattee fuftee jirti. Mootummaan Bilxiginnaa Oromoo fi jecha mancufate ilmaan Oromoo hojjeessaa jira, saamaa jira, yakkoota hamaam hojjechaa jira. Wanni kun dhaga'uun itti fuftu waan jenna irra dubbannaa. Usaatii qabaan gara dhumaatti ammoo waraana Yuukireenii fi Raashiyaatiin wal qabate diinagdee addunyaa irra dhiibbaan inni uumuu jiru jabeessee mul'achuu jira. Keessumatti ammoo Itoophiyaa irratti hin dubbanna. Gatiin qamadiillee sodaachisuu jirti. Gatiin beenzil yookaan boba'aa isiin yaayyuu samii horte. Taan ammoo fertilaayizer yookaan xaa'oon qote bulaan ongeen rafelleen sabab xaa'oo rakkoo jajjabduuf saaxilamuu danda'a jechuu jiranii tan cufayyuu irra dubbachuuf jirra agdhumaan waliin turaanna yeroon itti fayyadnu. Ayyee akkuma jalqaba irratti kaasuudhaaf yaale yeroo ammaa dhaabbileen barnootaa olaanoo Itoophiyaa keessatti argaman bakka ilaalchonni sirna nafxanyaatti calaqqisan darbee ammoo yaadonni fi ejjennoowwan finxaaleyyii Amaaraa bakka itti tarkaanfachiisaman ta'aa dhufanii jiru keessumaa torbanoota muraasaa as. Kana dura yaadattu yoo ta'e oduu keenyaan illee akkuma daawwattoota keenyaan biraan gahaa turre naannoo Kibbaatti kan argamu Yuunivarsiitii Waachaamotti taatee mudate tokko kaafnee turre torbanootaan dura jechuudha. Ayyaana du'aa kabajnaa jechuudhaan finxaaleyyiin Amaaraa Yuunivarsiitii Waachaamoo maan'effatan sochii isaanii eegalan tokkotu ture. Sochii isaanii sana keessatti gochoota faallaa heera mootummaa ta'an, faallaa ittiin bulmaata dambii ittiin bulmaata dhaabbilee barnoota olaanoo ta'an akkasumas faallaa waliin jireenya barattootaa fi hawaasa uummata biyyattii ta'an garaagaraa calaqqisiisaa turuu hordofee barattoota Oromoo wajjiniin walitti bu'iinsa keessa seenameeti kan ture. Sababiin addatti barattoota Oromoo wajjin walitti bu'iinsa keessa seenamee fi egaa gam tokkoon Minilikiin faarsaa gochoota madaa uummata Oromoo tuttuqan garaagaraa calaqqisiisaa turaniiru. Oromoo fi Oromummaa xiqqeessuudhaaf yaalaa turaniiru jechuudha finxaaleyyiin Amaaraa Yuunivarsiitii Waachaamoo maan'effatan yeroo sanatti. Gochi kun ta'uu hin qabu jechuudhaan kan dura dhaabbatan barattooti Oromoo gara hookaraatti deeme dhimmichi. Sana bu'uura godhachuudhaan humnoonni mootummaallee tarkaanfii fudhatanii immoo deebisanii kamti miidhaman barattoota Oromoo ta'uu isaanii odeeffannoo argataa turre jira. Hanga rasaasaan rukutamuu fi miidhamanii hospitaala ciisuutti barattoonni ga'an hedduu akka turanidha odeeffannoon Yuunivarsiitii Waachaamoo irraa arganne kan agarsiisu. Gochi kun yeroo ammaa immoo gara Yuunivarsiitii Finfinneetti babal'atee jiraachuu isaati dhagahuu irratti kan argamnu. Torban darbe keessa haala wal fakkaatuun finxaaleyyiin Amaaraa Yuunivarsiitii Finfinnee maan'effatan barattoota ta'uu danda'u, hawaasa yuunivarsiitii sanaa dabalachuu danda'u, walitti dhufuudhaan ilaalchota wal fakkaatu tarkaanfachiisuudhaan wal qabate Barattoota Oromoo wajjiniin gara walitti bu'iinsaatti seenamuudhaaf haalli turellee jira ture. Barattoonni Oromoo mormii isaanii dhageessisaa turanii jiru odeeffannoo qabnu. Dhugaadha, ilaalchi amma niyoo nafxanyaa yookiin sirna nafxanyaa haaraa kun kutaalee Itoophiyaa hundumatti calaqqisaa jira. Biirokiraasii mootummaa keessatti, paartilee siyaasaa jecha yookiin konseptii kana leellisan keessatti, dhaabbilee barnootaa keessatti, caasaa mootummaa hunduma keessatti adeemsi sirna nafxanyaa adeemsisuu kun fiixa itti bahee mul'ata. Sadarkaa fiixa itti bahee mul'achuutti argamaa jira. Torbaan darbe ayyaana Aduwaatu ture. Ayyaana Aduwaa barii immoo guyyaa mootummaan Itoophiyaadha. Bulchiinsa Ziyaad Barree itti mo'ate waraana Karamaraa yaadachuudhaaf turee jira Finfinnee keessatti jilli. Jila sana hordofee bariitee isaa immoo yuunivarsiitii Finfinnee kan amma argaa jirtan kana keessatti main campus jechuudha. Gara halkanii waraqaan Oromummaa balfu, Oromummaa balaaleffatu, Oromummaa busheessu raabsamaa ture. Sana hordofeeti barattooti yuunivarsiitii Finfinnee, barattooti Oromoo, barattoota Oromoo qofa osoo hin taane barattooti sabootaaf sablammoota uummata Itoophiyaa keessaa warri Sidaamaa, warri Sumaalee yaada kana mormaa turanii. Waraqaawwan mooraa yuunivarsiitii Finfinnee keessatti raabsamaa turan Oromummaan haga jirutti Itoophiyaan hin jiraattu, Oromummaa balleessinee Itoophiyaa ijaarraa, Itoophiyaa baraarraa, Finfinnee dabarsinee hin kenninu. Shanee kan hidhachiisu Abiyyi Ahmadii kan jedhan faan raabsamaa turanii. Ergaan kun guutumatti kan arginu kanadha. Xalayaan kun magaalaa yuunivarsiitii Finfinnee keessatti mooraa 6 kiiloo jedhamu keessatti bal'inaan raabsamaa akka ture barattooti dhimma kana hordofaa turan karaa miidiyaalee garaagaraas dubbatanii jiranii. Ergaa waan kanaa ka eenyuti kan jedhu ijoon isaa. Egaa guyyoota 2-3 dura ayyaanni Aduwaa yeroo kabajamu Aduwaa irratti finxaaliyyiin Amaaraa, finxaaliyyiin Nafxanyaa, warri Addis Ababee ofiin jedhan, paartiiwwan akka Baaldaraas warri maadheeffatan, Izeemaa warri maadheeffatan, akkanumallee paartiilee Abinii fi gareen Faanoo jedhaman Finfinnee keessatti waan Oromiyaa fi Oromummaa xureessu sirbaa turan, dhaadachaa turan. Waan hooggansa Oromoo, waan eenyummaa Oromoo fi Oromiyaa fakkaatu, magaalaa Finfinnee waan hin ibsine faadha kan faarsaa turanii. Wanni amma magaalaa yuunivarsiitii Finfinnee keessatti ta'es it is an extension of that, waan achirraa itti fufedha jechuu dandeenya. Gareen tuni waltajjii uummataa qofa osoo hin taane dhaabbilee barnootaa fi dhaabbilee mootummaa keessatti illee seentee hojii finxaaleyyummaa kana dalagaa akka jirtu sitti agarsiisa jechuu gochi kun. Yaa reality yookaan dhugaan uummata Oromoo kee jiru akka waliigalaatti adoo gaafa boo'u gurna ciranii gurna muranii harree ta'an fakkaatti carraan Oromoo. Seenaa yuunivarsiitii Itoophiyaa keessatti finciluun yookaan gaafii mirga gaafachuuf hiriir ba'uun jireenyuma barattoota Oromoo turtu. Nuu cuf barkee nuun cufsinuu hiriir baane ture. Gaafas ammoo gaafii mirgaa, gaafii diimokiraasii gaafachuuf, gaafii diimokiraasii kadhamne gaafachuuf hiriir baane. Har'a ammoo mirgi lubbuun jiraachuu dhabnee hiriir ba'uu dadhabnee jechuudha. Amma sadarkaa sun ilaaluu danda'an. Kun jechuun bar durii qabsoon fincil diddaa garbummaa Oromoo dhootu kun yuunivarsiitota Itoophiyaa keessa jiran hiriirii keessatti hin baamin muraasa. Maqalee dabalatee jechuudha. Maqalee Tigraay. Tigree fiixeen isii Maqalee miti. Tigraay keessatti katama keessa gad baanii rabbashuu hin danda'an malee ijoolleen eegate hin jirtu. Gad baatee yuunivarsiitii keessatti kampaas keessatti morma turte jechuudha. Sirni sun. Gaafa wayyaaneen bulchitu. Ammaan tan ammoo gaafas gaafiin nu gaafachaa turre dhugateenna. Oromoon haqa dhabee haqi keenya kadee gochee gaafachaa turre. Har'a haqa gaafachuu dadhabnee gulan itti dhufuu dandeenya. Lubbuu nama ka guyyaa guyyaan dootu, ka guyyaa guyyaan mandhaati baasanii nama ijjeessan, ka guyyaa guyyaan uummati saamam, ka guyyaa guyyaan abbootiin gadaa dhumatu, ka guyyaa guyyaan Oromoon salphifamte gaafachuu dadhabne gad baatee gareen gan 27 takka hin dubbatin paampileet akkasii sun maxxansite nu abaartii jechuudha. Oromoon hagi hin badin Itoophiyaan hin ijaaramtuu jedhan. Am Itoophiyaa tan waliin ijaarra biltsiginnaan dhiyoo tan duuli yaama turtee qabsaa turanii warri Oromum keettaa yeroo tokko kan gaafii kanatti ta'u jibbi Itoophiyaa irra hin qabne Itoophiyaan biyya. Itoophiyaa akkam ijaarta? Itoophiyaa yoo Oromoon hin badin ni ijaaramti jedhan ijaarti taanaani ati jalqab confused waan taateef Amaanu'eel hospitaalii dhaqi yookaan uffannis jechuu ni dandeenya. Namooti akkasii sammuu qaban jennee yaaduu hin dandeenye. Oromoon akkasii yookaan jiraata. Akka waliigalaa wanni yuunivarsiitii keessatti ta'uu jira kunini kiiloo afurirra wama kaayi. Kiiloo afurirra kaayee mootummaa naannoo Oromiyaa diiganii Oromiyaa manbana seera hin qabne aadaa hin qabne gartee harlooni talkanee bana bulta bineensi fedhu dhufetti horii fedhe keessa filate nyaata tolchanii dirree salphina tolchanii sadarkaa sun hin dhugaanii jechuudha. Yuunivarsiitii Wachaamoo keessa yoo irra dubbatee jira. Giraawundiin kun akkam jalqabdee duula adawaa kabajuu fi Oromoo abaaruu maaltu walitti fiti. Gartee duul ati biyyu kabaj biyyaati baate sab guddaa biisuun kabachiis keessa gati baas arrabsu jechuun sunirratti ammoo yuunivarsiitiin kalchite barata naannoo Boorana tokko dhagee rasaasa mataa gubbaa dhaanii mucaan sun amma guutuu sammuun isa miidhamte hospitaal keessa jechuudha. Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti halkan pamphlet akkana spread godhanii maxxansanii uummata Oromoo salphisanii jechuudha. Yuunivarsiitiin Finfinnee tun bakka isiin hin argamtu magaal Finfinnee magaallu magaal guddoo ta'e waggaa meeqaaf itti qabsoon waggaa meeqaaf itti gati ba'a. Taammoo Oromoo Adaanech Abeebee fa'aa bulchaa nuun jedhanii jechuudha. Yuunivarsiitii tan board abaalii kee jirti Adaanech Abeebee kantiibaan kee jirti. Namni ammoo boottii jedhanii kophee boottii jedhanii duriyyeen abaartu Adaanechuma Abeebee sun jechuudha. Oromoo keessa salphattoota akkanaa garangoo dhufe Oromoo salphisee jechuu dandeenya. Ayyaanni Adwaa silaa osoo uummata kanatu galata hin qabuuf malee kan Oromoon itti faarfamu malee kan Oromoon itti arrabsamu ta'uun irra hin turre. Sababni isaas gatii uummanni Oromoo waltajjii sana irratti qabaataa ture seenaan kan dhugaa bahu hedduun waan jiruuf jechuudha. Haa ta'uti toora ayyaanonni kan akka Adwaa, kan akka Kaaraamaara, maaloo maaloo jedhaman kun kabajamuu eegalaniin waggaa waggaadhaan yeroo yeroodhaan ilaalchaaf jibba diinummaa Oromummaa irratti fuulleffatedha kan argaa jirru. Yuunivarsiitii Waachaamoo keessattis Finfinnee keessattis kan argine jibba Oromummaadha. Oromummaa giddugala kan godhatedha jechuudha sochiin gareen kun taasisaa turte. Diinni finxaaleyyii Amaaraa inni guddaan Oromoodha. Oromootu diina keenya dhadhaniiti kan isaan yaadanii sanadha kan isaan tarkaanfachiisaa jiran. Dhaabbileen barnootaa olaanoo kan dhalattoonni sabaaf sablammoota biyyattii keessatti wal ga'an isa gareen tokko keessatti wal ijaartee uummanni inni kaan yookaan uummanni wayyamni biyya sanaa kan jedhamu kan itti arrabsamu ta'aa dhufee jira. Yuunivarsiitii Waachaamoo Finfinnee qofatti waan dhaabbatu natti hin fakkaatu adeemsi kun. Yeroo amma haala aanjawaa haala mijataa argatan irraa ka'uudhaan gareen kun dhaabbilee barnootaa olaanoo biroo keessattis haalli wal fakkaatu itti fufiinsaan mudachuu ni mala. Yeroo kanatti duubdeebiin barattoota Oromoo maal ta'uu qabaa waan jedhu itti yaadaa deemuun baay'ee barbaachisaadha jedheetanii yaadaan. Sababni isaas sirni aangoo irra jiru jara kanaaf mijataadha beektee bulchiinsi yuunivarsiitii amma yuunivarsiitii Finfinnee yoo ilaalte guutummaadhumatti iyyuu imbaasii isaaniiti jechuudhaaf si dandeessisa. Godaa kaasee amma gubbaatti haalli jiru isaaniif mijataadha. Barattoonni Oromoo yuunivarsiitii sana keessatti haqa argachuudhaaf ni danda'u jettee yoo gaafatte dhiibbaa kanaan dura tures nu sadan keenya iyyuu mooraa sana keessa waan turreef inuma beekna. Yeroo kanatti tokkoffaa barattoonni keenya bakka mara jiran of eeggannoodhaan dammaqinaan of eeggachuu danda'utu irra jiraata. Yoo danda'ame immoo qaamni aangoo irra jiru qaamni aangoon harkaa qaba jedhu dhaabbileen barnoota olaanoo yookaan dhaabbileen barnootaa akka waliigalaatti iyyuu giddugala barnootaa malee giddugala ilaalcha nafxanyummaa yookaan giddugala imbaasii nafxanyummaa akka isaan hin taane gochuu danda'utu irra jiraata. Kana gochuudhaaf ejjennoo qabu yoo jette shakkiin qaba. By the way, waan amma hin kaaftee wanni kun sagantaadhuma magaalaa Finfinnee keessatti yeroo ayyaana mootummaa, ayyaana uummataa, ayyaana kaalendariin kabajamu hundumatti guyyaa muca'oon suni ayyaana qaammee bara haarawaa itti walaloo beesa mangistii Abiy Ahmed bakka Abiy faan harka dhahaa turanii itti dubbistee kaase sagantaa ayyaana waggaa ayyaana uummataa guyyaa hidhi haaromsaa bishaan kuusee eventiin tokko tureera waggaa 2 dura. Guyyaa sana dabalate gareen nafxanyaa magaalaa Finfinnee maaddeeffatte kun jibbaa fi maqballeessi Oromoo fi Oromummaa irratti deemaa turan ittuma fufan. Haga guyyaa irraatti jechuudha. Kanaaf maddi jibbiinsaa fi maqballeessi Oromummaa irra deeman kun akka guyyoon kaase 4 kiiloo irraa eegala jedhee kaasuu dandeessa. Akeeki warra kanaa maali? Akeeki warra kanaa amma warri kun magaalaa Finfinnee keessatti wal ijaaranii jiran. Fakkee amma garee hooligan ijoolleen amma suura viidiyoodhaan gaafa ayyaana Adwaa kabajaa turtan aranguwaadee bicaa qayyii uffatanii turan kun garee mana shishaatii fi mana jimaatii walitti qabamtee alaabaa uffattee Oromiyaan kabaddu Oromummaan ka diigamu Itoophiyaan ka ijaaramtu Oromoo badee fi Oromiyaa badee irratti ka jettu ijaaramteeti baay'ee. Garee kana kan ijaare garee Iskindir. Iskindir faan, Baaldaraas faan, Izeemaan faan akeeki isaanis tokkuma. Gareen Biltsiginnaa amma magaalaa Finfinnee bulchitus garaagartee tokko hin qaban. Maaliif beeta mangistii dhaa eegale jibbi Oromootii fi maqballeessiin Oromoo kun guyyaa muca'oo walaloo dubbifte sanaa eegale. Magaalaa Finfinnee keessatti dargaggoota akkaataa kanaan ijaaramanii jiran. Oromoo foobiyaa irratti ijaaramanii jiran. Gareen hooligantuun Itti fufti jechuudha. Ayyaanni haguma jiru itti fufti. Magaalota keessatti Oromiyaa achi keessa osoo hin taane magaalota guguddoo Oromiyaa akka Bishooftuu Adaamaa keessatti illee ijaaran jiranii caasaa miidiyaa ofii qabuu kan ittiin guyya guyyaan Oromoo arrabsanii churchii keessatti institutionii mataa isaanii danda'e qabu. Magaalaa Finfinnee osoo hin taane kutaalee biyyattii baay'ee keessatti xiyyeeffannaan isaanii Oromoo fi Oromiyaa ta'ee jira. Humni mootummaan qabu kanarratti waliin dhaabatuu ta'e malee hin agarre. Fakkeenyaaf amma ijoolleen tuni gaafatamteetti itti gaafatamummaan dhufee jira. Oromoo guyyaa adiidhaan arrabsan miidiyaa irratti ba'anii karaa viidiyootiin waraabanii liveii tamsaasaa turan. Adaanach Abeebee bulchiinsi magaalaa Finfinnee ijoollee irratti tarkaanfii fudhatee jira. Fakkeenyaaf amma humna hin qabu warri kun humna hin qabu fedhiis hin qabu. Maaliifan akkas jedha? Dhiyoo kana masqala dawaayin kan keenya jedhe gareen bataskaana bulchu wayii gadi ba'ee. Adaanach karaa seeraatiin deebii kennuu maltu dhiifteet warri waaqeffannaas gaafatee jira lafa tanaa jedhan. Kanaafuu amma gareen baaldaraas jibba Oromummaa irratti qabu karaa hiriiraa gadi ba'ee dhaadannoo dhaan ibse garee wayii badi baaftee immoo jara kanarratti hiriira baaftee jechuudha. Seerrii fi hojimaanni mootummaa hin jiru jechuudha. Amaaniin Abrahaam falaasam kijiba tokko falaasama bishaan bituu hin dandeenye OPDOn ittiin namsa buuf yaaltu. Waan kana ammaan dur beeku namni xiqqayyaan sammuu xiqqoo hagana qabu namni cufti waan sammuu isa gadi qabu itti fakkaate. Warri kun akkas namse OPDOn hedduu Oromoo akkasitti tuffatti daates nu sadarkaa kanaan of gahe. Anamma falaasam tokko keessa hin jiru ittillee naman. Oromoo ka salphis ka Oromoo arrabsuu jiru ka Oromoo tuffachuu jiru ka Oromoo gadaantummaan arrabsuu jiru arrabsoo bara wayyaanee guutuun jedhamin kabar dargeeyyuu after Oromoon jechisiisa jiru hatti gaafatama goonu ani finxaaleeyyii Amaaraatii miti yookaan warra baaldaraatuuf hin jedhe magaala Finfinnee keeyyaa ijoollee duuriyyee tana don taayini biltsiginnaa maqa Oromoo qabta Oromoo tuffachiifti itti gaafatama goonaa jechuudha. Laal wasitti ma Adaanech Abeebee man dubbannee maali naan jette yeroo tokko tokko maal jedhan daalleen yookaan daafanaan hin guddatu jedhan gaaf guddatamu warra dhibaa jedhan maal seeta warri kun namoota isaan fiffilatanii aangoo fidan cuf hin beeknu walumaan beekna namoota capacity hin qabne quality hin qabne ergamtoota in erganii ajaja itti kennanii makiinan kennanii fi konkolaataan kennanii fi midhaan hin nyaatti man midhaagan qabdi they don't care warri kun maal jedhan transcend and the descend warra jedhan warri ufir dabre nama yaaduu hin dandeenye warri gara ufir dabre nam eenyummaa ofiitti yaaduu hin dandeenye waan taateef wanni kun hin dhibdam isaan arrabsoo nagan geette maaltu jira bitta bar durii saree yoo nyaata kennituufi ittaan tuffi yaamtee duub nyaata nyaattee deemti. Sareen ammaan tan mirguu fi kabachiisuuf biyya alaatti yoo takkan jetteen loluu dandeessi. Sareen Awurooppaatti dubartii taane kabaja guddaan sareef kenna. Haqab saree. Nu amma ganna namni ganna 18 guutkamu ganna 18 guutkamu system Abiy Ahmed even system gara naannoo kawayyaaneet wal birqixeessine ilaaluu dandeenya jechuudha. Because namni ganna 7 guutee naani yoo nama kennan ta'in ijoolleen sammuu qabdi ganna 7 duuba waan addaan hin baafte. Mee Oromumaa gaalla jedhanii karaa gubbaatti jecha isaan nuun jedhan ittiin nu abaaran ka Oromoo tuffatanii arrabsan akka sabaatti. Gadaantummaan arrabsan tuffatanii wanni jedhan ka hiriirii baan cufti Oromoo dinaawus godhu ka Oromoo maqa balleessu maqa ajjeessu sab guddaa kan xureessu bara wayyaane wayyaane diin jennaan gorra fonqolchisuun keessa dhageettanii beektu argitanii beektu injiruu jechuu Oromoo ka tuffachiis beeloftoota maqa isaatiin aangoo gubbaa ciiftu tapha nuuf hin jettuu jechuu salphiin kanaan ammoo of gahi uummata Oromoo mataa isaatii jechuu yoo ati hin kabachiisin eenyullee hin kabachiisu maal seeta harreen ammoo ati kabaja kennitee fennaan adoo fincaan dhufanii illee haala doon ta'e man kan keessa hin ta'e manas fincoofti jechuudha. Kanaaf mana fincooftu OPDOn ujii OPDO jechuudha walumaa galatti. Maaliif Oromoo target koo godhan ka jedhu gabaabsee kaasetan ajandaa kana yuuna yaaditti dabaltoo jiraachuu baate keessaa baana tokko biyya san keessatti amma sabooti 85 oltu jiru. Gareen finxaaleeyyii tun garee sab tokko eenyummaa tokko qabdudha. Maaliif Oromoo cufa target godhanii biyya san keessatti? Tokko amma saboonni hunduu walqixxummaa saboota biyya sanii hin barbaadu. Sidaamaa, Sumaalee, Kambaataa, Hadiyyaa, whatever. Tigree dabalatee jechuudha. Sirna federaalawaa biyya sanii hin barbaadu. Garee Amaaraa, finxaaleeyyii Amaaraa tanarraa kan hafe warri walqixxummaa diimokiraasii fi sirna federaalawaa Itoophiyaa morman hin jiru. Oromoo maaliif target godhan? Oromoon haga biyya san keessa jiru, Oromoon haga dammaqee biyya san keessatti morme sirni moofaan isaan hawwan deebi'ee akka hin ijaaramne waan beekaniif tokko. Lammaffaa immoo Oromoon centerii biyya sanaa waan ta'eef qabeenyi guddaan biyya sanaa Oromoo fi Oromiyaa harka waan jirtuuf yoo qabeenya kana dhuunfanne yoo Oromoon cabsine yoo dammaqinni Oromoo kanaa gaditti hin dhufne Sirni isaan hawwan deebii waan hin dandeenyeef Oromoo target godhanii kanaaf Oromoon tokkoffaa shaampiyoonii sirna federaalaa biyya sanaati saboota isa waliin jiru wajjin dammaqee warra tana iggitiitti gochuu qaba jechuudha. Gara dhimma itti aanutti haa ceenu natti fakkaata. Dhimmi itti aanus wooma kanaan wal qabatu ni qaba. Ajajni olaanaan adda bilisummaa Oromoo WBO yookaan ABO WBO ibsa baasee jira. Ibsa jabaa baasee kana keessatti waa'eedhuma yeroo ammaa duula Oromoo Oromummaa fi waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiruun wal qabatee ejjennoo isaa yookaan yaada isaa wanti inni ibse ni jira. Waraanni bilisummaa Oromoo bu'uuruma Itoophiyaan maal irratti ijaaramte waan jedhu irraa kaaseeti ibsa isaa kanaan haalota jiran kan inni xiinxale. Impaayerri Itoophiyaa jibba Oromoo irratti kan ijaaramtedha. Aadaan ishee, amantaan ishee, siyaasni isheen hordoftu, haalonni isheen tarkaanfachiiftu marututtuyyuu adeemsota faallaa Oromoo fi Oromummaa irratti kan bu'uureffate ta'uudhaan wal qabatee yeroo ammaa ilaalchonni faallaa Oromoo fi Oromummaa bifa garaagaraatiin iddoowwan garaagaraarraa calaqqisuu irratti argamu jechuudhaan wanti inni kaasee ni jira. Duulli yeroo ammaa Oromummaa irratti deemaa jiruufis bu'uurri isa kanadha. Duulli maqaballeessii yeroo ammaa waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiruufis bu'uurri isaa isa kanadha jechuudhaan ibsa isaa kanaan wanti inni eeree ni jira. Bulchiinsi Abbaa Irree Abiy Ahmed warra murna nafxanyaa yookaan murna ilaalcha nafxanyaa tarkaanfachiisaniin walitti hidhatee yeroo ammaa kan inni gochaa jiru kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti yakka uummattoota nagaa irratti raawwatuun waraana bilisummaa Oromoo irratti maqaa balleessuu ittiin itti duuluudhaaf itti dhimma bahaa jira. Kanas cimsee itti fufee jira. Yeroo ammaas haalli kun itti fufee jira. Kanaaf kan karraban immoo qorannoon walabaa Oromiyaa keessatti akka hin geggeeffamneef waggoota 3-4 darbanitti karri hundumtiyyuu cufaa ta'ee jiraachuudha jechuudhaan ibsa isaa kana keessatti wanti inni ibsanii jira. Gara sitti haa ceenu. Yaa wanni waan waraana bilisummaa Oromoo kanaaf Itoophiyaa tayyuu ilaaltu Ispeen keessatti Ispeenii fi warri Kaatalooniyaa Baarseloonaa fi tapha kubbaa miilaa warri daawwatu Kaatalaan warri Baarseloonaa kunii fi warri Real Madrid kunini Real Madrid sirni Itoophiyaa impaayar guddayyaa nugus way nigas 100 amat gizan ilmi namaatiin 100 amat gizan hin jettuun dhukku fuudhee garaan dhukkubee bitta ofirra talbee duu danda'a. Aadaa akkana tan hin qabdu Oromoon dhuga dubbachuu warri Real Madrid kun ka gubbaa kunini Ispeen kun waan akkana qaba. Warri Kaatalooniyaa kunini war cultural society waan taateef mirgi isaaniitiif falma turanii jechuudha. Akka midhanii war kana wanni jedhan seeta war kana tokkoffaa balleessuuf kabaja namummaa irra mulquu fi warri kunini amala bineensa qabaa. Bineensa akkamiitiin wal fakkeessan seeta? Bineensa akka qaxurreetiin wal fakkeessan. Bineensa akka arbafaa wal fakkeessan. Arba keessa amala arba keessa amaama filatanii amala arba keessa arbi ammaan ta'e yeroo ati isaa dhiyaatu maan isa fagootu aggressive. Gartee amala arba keessaan fudhatan. Amala qaxurree keessa waa kajeelaa ilti isaa immoo maani budaa qabdii maani kan itti godhan. Kunini seerota addunyaan akkanumatti itti fayyadamaa ture siyaasa addunyaa. Siyaasaan Itoophiyaa kanaan wal fakkaataa jechuudha. Oromooni addi bilisummaa Oromoo hammaan tana waraanni bilisummaa Oromoo irraa dhalate irraa fottokuun inni jalqaba irratti maaliif dhaabate wati bar 1970 keessa cunqurfa impaayar Itoophiyaa impaayar tortortuu haqa namaa irratti ijaaramtu kan karaa qabsiisu yookaan diigee horii qaban gargar qoodatanii namni yeroo tokko tokko gaafina taatu ayyoon ingidaa waliin loon wal tiffachuu danda'a. Loon wal tiffannaa tiffannee waliin jiraannee yoo dadhabne abboo walii galuu hin dandeenye loon kan katirreen kopha tiffadhalleen kopha tiffadhachuun is democratic aadaa keessa hin jirtu dhugaa keessa hin jirtu warri kun aadaa dhugan beekuu jechuudha. Completely warri nugusaayii iltook callaan nam dur deemcuuf harkadhaa warri amma Oromoo gad ba'ee abaaraa ol kun bar wayyaanees ture. Takka dubbatti bita wal beenna yoo tan cufisi gaafa ijoolleen Oromoo hiriir baatee wayyaaneen kokkee wal qabdu doormi keessa gabbaatee beetti. Har'a immoo harka nu harka beeloftoota tanaa kumneen naani gad baatee nu arrabsiti jechuudha. Jeneraal akka waliigalaatti ibsii addi bilisummaa Oromoo baas kunini wamnu waggaa 4 dabra argine jechuudha. Waggaa 4 dabra mootummaan Abiy Ahmad yookaan sirni biltsiginnaa duul Eertiraa irra durii wayyaaneen duulti caalaa addi waraan bilisummaa Oromoo irra duulee jechuudha. Waan kana yeroo hedduu jechuun kun 4D itti fayyadamaa turre. Defamation, discrimination dhuma irratti qaballeessan waraan bilisummaa Oromoo kan maqaan ittiin baasin hin jiru. Saamtoota, attoota, maanii goota, akkan goota, yaneen akkan goota warra kan maquun balleessuuf lubbuun qulqulloota hedduu diraama sun keenya nyaatamte jechuudha. Diraamum sun itti fuuf. Diraama kanaaf dhummi isaa maal ta'u jira? Beeta tana tasala wanni dubbachuu mal. Yeroo tokko tokko maal godhan gowwaan horii obboleessa silmi irra buqqisuu didee dooma dhaalaa jedhan. Sa'iiqa obboleessa isaati. Silmii nyaachuu jirti fagoo irra laale maal na dhibee dheetti qobla. Dhumirra sayi sun kasaa obboleessi du'ellee. OPDOn maal taate gaaf jalqaba shanee bulguu binees maanii jettee waraan bilisummaa Oromoo kana dhabaate maqaan sun amma eenyu dhufe. Abiyyi Ahmad Oonignoo taate jechuudha. Warra akkanaa tabbo. By the way, dubbiin duula waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiru kuni extensionuma bara wayyaanee adda bilisummaa Oromoo irratti deemaa ture. Abiyyi Ahmad adda bilisummaa Oromoo magaalaa keessatti karaa nagaa galmaa'ee paartii karaa seeraa galmaa'ee falmaa jiru waan ta'eef isa shoorkeessaa godhee himatee hadhuu hin dandeenye. Kanaaf bakka sana eenyu buuse waraana bilisummaa Oromoo ka daggalaa loolu bakka buuse jechuudha. Wanni ta'e garaarummaan hin jiru. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin kaleessa ka nyaatamaa, ka hidhamaa, ka dhabamsiifamaa ture jumlaan manni irratti gubataa ture uummata Oromooti. Har'as maqaa waraana bilisummaa Oromootiin ka gatii kaffalaa jiru uummata Oromoo qulqulluu baadiyyaa fi magaalaa Oromiyaa keessa jiru. Tokko kan bu'uurri tokkollee hin jiru garaagarummaan sirna kanaa fi sirna darbee Oromummaa ilaalchisee. Duula alfa. Yeroo sanatti qaama aangoo harkaa qabudha beektee bifa sanaan adda bilisummaa Oromoo irratti kan duulu. Amma dhaaboleen maqaa mormituutiin socho'an mataan isaanii kan mooraa sana maandheeffatanii. Karoorri warra tokko bitara yaa. Ayya. Tokko ibsi kun maal jedhaa qabsoon waraana bilisummaa Oromoodha. Ka'umsi isaa baay'ee ka'umsi ibsa kanaa tibbana miidiyaalee Itoophiyaa olaalaa jirtan dookumantariiwwan sagantaawwan qophiilee waraana bilisummaa Oromoo maqaa balleessan bakkeewwan garaagaraatiif viidiyoo waraabanii viidiyoo sobaas viidiyoo hin taanes waraana isaanii leenjisanii uummata keessa bobbaasanii uummata ittiin ficcisiisan ijoollee akkasii waraabanii waraana bilisummaa Oromootu uummata jumlaan fixee qa'ee gubee uummata balleesse ka jedhu qabeenya saamee kan jedhu viidiyoon garaagaraa ETV faana waaltaa miidiyaalee akka Deutsche Welle irratti illee deemaa jiran karaa paartilee nafxanyaadha jechuudha. Ka'umsi ibsa kanaa kanadha. Maqballeessi waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiru maqaa waraana bilisummaa Oromoo ka ibsu miti. Hojiiwwan yakkaa maqaan paartii bilisiginnaa ittiin waamu kun nu waamu kun hojiiwwan keenya miti. Moor immoo garee Abiyyi Ahmad bobbaasee uummata nagaa fixaa jirutu yakkoota kanneen dalagee ka jedhu even uummati afaan Oromoo illee dhageenya akka baruuf afaan Amaaraatiin ibsi kun kan bahe tokko qabsoon keenya cunqursaa fi saamicha uummata keenya irratti deemaa jiru irratti ka xiyyeeffate malee uummata nagaa irratti ka xiyyeeffate miti. Akeeka uummata nagaa balleessu diinummaa uummata nagaa wajjinis hin qabnu ka jedhu tokkoffaa. Lammaffaa mootummaan Abiyyi Ahmad badii uummata irratti raawwatuuf maqaa waraana bilisummaa Oromoo kaasa malee gochi kun gocha keenya miti kan jedhudha. Kun immoo tooftaa siyaasaa dulloomaa bara jaarraa walakkaa ol erga Machiavelli as itti fayyadamaa turedha. Tooftaa moofa'ee kan jedhu. Oromoo ajjeesanii immoo Oromuma himataa jiru jedhe. Kanaaf fakkeenya guddaan ajjecha uummata Karrayyuu irratti abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame ibseeti jira. Rakkoon ijoon amma jirtuudha. Qorannoo walabaa gaggeeffamuu dhabuu isaati. Yoo mootummaan Abiyyi Ahmad dhugaa qabaate qorannoo walabaa haa gaggeessuuti. Yoos hin laallaa eenyu akka yakka dalage. Mootummaan Abiyyi Ahmad sanarratti konfidensii waan hin qabneef Oromiyaa keessaa telekominikeeshinii qunnamtii uummataa hundumaa balleessee jira. Karaa sanatti yoo dhufne addunyaan dhugaa baruu dandeessi telekominikeeshinii fi tajaajila intarneetii deebisaa kan jedhudha. Sodaa mootummaan qabu. Kan biraa immoo sadaasa darbe keessa fakkeenyaaf dhaabbileen garaagaraa waraana bilisummaa Oromoo irratti duulaa jiran. Paartilee moofaa magaalaa Finfinnee jirtu dabalatee miidiyaa akka isaatti dabalatee irratti duulaa jiranii adeemsi kun waraana bilisummaa Oromoo kan ibsu miti sochii isaas hin daangessu jedha ibsi kun. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo inni guddaan an sirna cunqursaa wajjiniinidha qabsoon koo malee uummata nagaarraas nama nagaarraas dhimma hin qabu yookaan rakkoo hin qabu uummatarraas nama nagaarraas dhimma hin qabu rakkoo hin qabu jechuudhaan ibseeti kan inni jiru sababan itti uummata nagaa fixuufis hin qabu uummata Oromoo da'oo godhatee Oromootti baqatee Oromoo keessa jiraatu isa nagaadhaan jiraatu wanti itti bu'uuf hin jiru jechuudhaan irra deebi'ee ejjennoo isaa ibsee jira qorannoo walabaa akka geggeeffamuu fi gaafatee jira. Duulli geggeeffamaa jiru kun tokkoffaa gama mootummaati. Lammata gara dhaabolee siyaasaa mootummaa da'oo godhatanii yookaan sirna amma jiru kanatti hirkatanii socho'an kanneen akka Izeemaa fa'inis itti deemaa jiraachuu isaadha wanti inni kaase ibsa isaa kanaani. Egaa mee duula waraanni bilisummaa Oromoo himatu kana keessumaa kan gara paartii Izeemaa fa'iin jiru maal fakkaata waan jedhu viidiyoo tokko ilaallee yoo walitti deemnee wayya fakkaata. ኦነግ ሸኔ በዋናነት በጉሊሶ ወረዳ ጋዋ ቃንቃ በተባለ ስፍራ ውስጥ ዋናው ማዘዣውን በማድረግ ከልካይ ሳይኖረው የሽብር ተግባር ለመፈጸም ራሱን በየቀኑ እያደራጀ ይገኛል። በምዕራብ ሸዋ ዞን ከመዲናችን አዲስ አበባ በስተ ምዕራብ 250 ኪሎ ሜትር ገደማ ላይ የምትገኘዋ የዳኖ ወረዳ ዋና ከተማ የሆነችው ሰዮ ከተማ ዙሪያ ያሉት በርካታ ቦታዎች እስካሁን ለመንቀሳቀስ ስጋት የሆኑ ስፍራዎች ሆነዋል። ታጣቂዎች በርካታ የወረዳ ገጠር ቀበሌዎችን በመቆጣጠራቸው ወደ ከተማ ምንም አይነት ምርት ባለመግባቱ ንጹሃን ዜጎች ለረሃብ የሚጋለጡበት እድል ሰፊ ሆኖ ይገኛል። ኦነግ ሸኔ አደረጃጀቱ ውስብስብ ሲሆን ከተራ አባል አንስቶ እስከ ከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣን ድረስ የሚደርስ የሰርጎ ገብ አደረጃጀት ያለው ሲሆን በአንድ ዙር ከ4 እስከ 6 ወር በሚፈጅ ስልጠና ብቻ ከፍተኛ ቁጥር ያላቸውን ሽምቅ ተዋጊዎችን በየጊዜው በማስመረቅ ላይ ይገኛል። ኬንያ ያለው ትልቁና ግዙፉ የሽብርተኞች መፈልፈያ ማሰልጠኛ ከሆነው ሶሎሎ ከሚባለው ማሰልጠኛ የሰለጠኑ ብዛት ያላቸው የወለጋና የሐረርጌ አካባቢ ወጣቶች ሰልጥነው ለሽብር እንደተሰማሩ ይነገራል። በሀገር ውስጥም ወታደራዊ መሰልጠኛዎች እንዳላቸውም ይነገራል። ካደረሳቸው ጥፋቶች ጥቂቱን ለማሳያ ያህል አንደኛ የሽብር ቡድኑ በመንግስት መዋቅር ውስጥ በ1 ለ5 አደረጃጀት ጭምር በመግባት በከተማ ውስጥ ቡድኑን በኢኮኖሚና በቁሳቁስ ድጋፍ የሚያመቻች መረጃን በመሰብሰብ ጫካ ላለው ተዋጊ ኃይል አሳልፎ የሚሰጥ ሚስጥራዊ ቡድን አዋቅሯል። የሽብር ቡድኑ ሀብት የሚያሰባስበው ከባለ ሀብቶች፣ ከመንግስት ባለስልጣናት፣ ከመደበኛ ነዋሪዎች ሲሆን በትብብርና በመግባባት ድጋፍ እንዲሰጡ ያደርጋል። ለመተባበርና ለመስጠት ፍቃደኛ ያልሆኑትን ከነቤተሰቦቻቸው አባላት አንዱን በማገድ ወይም በማስገደድ ተፈጻሚ እንዲሆን ያደርጋል። ሁለተኛ ኦነግ ሸኔ በተደጋጋሚ በሰላማዊ ዜጎች ላይ የአፈና፣ የጅምላ ግድያ፣ ዝርፊያና የበርካታ ንጹሃንን ቤትና ንብረት የማውደም ተግባራትን እየፈጸመ ከመሆኑ ባሻገር የታገቱ ግለሰቦችን ለመልቀቅ ከፍተኛ ገንዘብ ይጠይቃል። እንዲሁም በዞንና በወረዳ የመንግስት ባለስልጣናት ወይም ከመንግስት ጋር ግንኙነት አላቸው በሚላቸው ግለሰቦች ላይ የአፈናና የግድያ እርምጃዎችን ያለ ርህራሄ ይወስዳል። ሶስተኛ የሰብአዊ መብት ጥሰት መፈጸም የዕለት ተግባሩ ሲሆን ዘግናኝ የሆኑ የሽብር ጥቃቶችን በአካባቢ በሚኖረው ማህበረሰብ ላይ በተደጋጋሚ አድርሷል። አራተኛ እስር ቤት በመስበር በደረቅ ወንጀል የታሰሩ እስረኞችን አስመልጧል። አምስተኛ የመንግስት ኃላፊዎችን ከቤት በማውጣት በቤተሰቦቻቸው ፊት ረሽኗል። ስድስተኛ የበርካታ ንጹሃንን ቤትና ንብረት አውድሟል። ሰባተኛ በኦነግ ሸኔ ወታደሮች ሴቶች ደፍረዋል፣ ህፃናት ተገድለዋል። ስምንተኛ በምዕራብ ሸዋ ዞን የጮቢ ወረዳ ከ146 ዓመት በላይ እድሜ ያስቆጠረውን ጥንታዊ የጮቢ ደብረ መድኃኔዓለም ገዳሙን አውድሟል። ዘጠነኛ በየጊዜው ከሚፈጸመው ዝርፊያ በተጨማሪ በአንድ ጊዜ ብቻ ከ10 በላይ ባንኮችን ዘርፏል። አስረኛ ከመንግስት ግምጃ ቤት ጦር መሳሪያ ዘርፏል። 11ኛ የኢንቨስተሮችንና የመንግስት ተቋማት ንብረቶችንና መኪናዎችን፣ የሰብአዊ ድርጊት ተቋማትን ፒካፕና አምቡላንስ መኪናዎችን ያለ ከልካይ ለመውረስም ችሏል። 12ኛ በተለይ የንጹሃን ዜጎችን ንብረትና መኪናዎችን እየወረሰ ይገኛል። እዚህ ላይ የመፍትሄ ሀሳብ ብለን ያቀረብናቸው አንደኛ የኦነግ ሸኔ ታጣቂዎች በርካታ ወረዳዎችና ቀበሌዎችን በመቆጣጠር መጠነ ሰፊ የሽብር እንቅስቃሴ እያደረጉ እንደሚገኙ የአደባባይ ሚስጥር ነው። መንግስት ይህን የኦነግ ሸኔን እንቅስቃሴ በሚመጥን መልኩ እርምጃዎችን በመውሰድ የህዝብን ደህንነት የማስጠበቅና የህግ የበላይነትን የማስከበር ኃላፊነቱን በአፋጣኝ መወጣት ይኖርበታል። ኦነግ ሸኔ ከህወሓት ጋር በመቀናጀት አገር የማፍረስ ተግባር ላይ በመሰማራትና የሽብር እንቅስቃሴ ውስጥ የሚገኝ እንደመሆኑ ከህወሓት ጋር በአንደኛ ደረጃ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት ተደርጎ ሊወሰድ ይገባል። መንግስትም ይህንን በአንደኛ ደረጃ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት የሆነውን የሽብር ቡድን የሚመጥንና ጨርሶውንም ስጋት እንዳይሆን የሚያደርገውን ሁለንተናዊና የተቀናጀ እርምጃዎችን መውሰድ ይገባዋል። ኦነግ ሸኔ የሚንቀሳቀስባቸውና አደጋ የተጋረጠባቸው አካባቢዎችን ራሳቸውን መከላከል በሚችሉበት ሁኔታ ማደራጀትና በጥብቅ ወታደራዊ ክትትል ስር እንዲገቡ በማድረግ በየአካባቢዎቹ የሚኖሩ ዜጎችን ደህንነት ከመቼውም ጊዜ በላይ የመጠበቅ ኃላፊነት መንግስት በአግባቡ እንዲወጣ አጥብቀን እናሳስባለን። Garee kasaaraa siyaasaatiin beekamtu kan uummati beeku Izeemaa fi Biltsiginnaa Baaldaraas Abin dabalatee garaagarummaa isaanii gidduu argaa hin jiru beezikali. Waa'ee waraana bilisummaa Oromoo fi waa'ee Oromummaa irratti afaanuma tokko dubbataa jiran. Duulli isaan gaggeessanis tokko. Waraanni bilisummaa Oromoo iyyuu ka jedhe akeekii amma maqballeessiin mootummaan Abiyyi Ahmad waraana bilisummaa Oromootti deemaa jiru keessaa tokko garee finxaaleeyyii tana gammachiisuuf gareen finxaaleeyyii armaan dura unholy marriage gaa'ela qulqullina hin qabne biltsiginnaa wajjin gaggeessite deeggarsa uummataa waan dhabdeef deebitee immoo waraana bilisummaa Oromoo irratti duuluudhaan deeggarsa uummataa argachuu barbaaddeedha. Tokko faayidaan duula maqballeessi waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaa jiru tokko kanadha. Deeggarsa argatuudhaaf paartileen nafxanyaadha deeggarsa uummataa argachuudhaaf waraana bilisummaa Oromoo irratti duulaa jirtu keessaa tokko kanadha. Waraana siyaasaa keessa waraanni amaanii waraana ideoloojiiti. Waraanni Impaayera Itoophiyaa warri jaalatu kun cufta Oromoo irra godhuu jiru waraan jibbiis Oromooti jechuudha. Ayidooloojii wal qabata. Yeroo baay'ee Izeema fudhachuu dandeettaa, Baaldaraas fudhachuu dandeettaa, Abeen fudhachuu dandeettaa, Biltsiginna fudhachuu dandeettaa. Warri kun afranii ideoloojiin guyyaa garii walitti mufatee benefiit irra wal dhabee walillee na baara. Kophee boottii waliin hin jedhaa, maanii waliin hin jedhaa, waliin arrabsa. Garuu dhaabbati tokko hin qabu. Dhaabbati tokkochi maal yoo Oromoo dinaawus godhuuf karoorfatan qophaa'anii dhufu jechuudha. Koomanii namni jechuudha. Kooman neemmi walitti qabu jechuudha. Diinii waligala warri walitti qabu kanaa jechuudha. Abiyyi Ahmad akka waligalaatti yoo dhuga dubbanne duuli isa guddaan duula ayidooloojiiti jechuudha. Waraanni inni wal dhabdeen isaa ayidooloojiin isaa ayidooloojii Itoophiyaa gudditti ijaaruuti jechuudha. Abiyyi guyyum jalqaba barcuma fudhate aangoo fudhate Itoophiyaa keessa wanni sirreeffamu waan hedduu waan 1000 waan miiliyoona gaafiin gugurdoon namitti dhumatellee hin dhibi. Inni guyyum jalqaba dhufe Atsee Minilik fa'aa barcuma midhaagaa kaayee fi ijaaree faarsuu jalqab nugus ma ideoloojii wanni kun nagartaa miti. Warri ideoloojiin ammoo keessa kanaan wal faallessite maal Oromoo jechuudha. Ibsa waraanni bilisummaa Oromoo sun reefu keessa yoo dhageettaa addi bilisummaa Oromoo baas keessatti waggaa 4 dam Oromiyaa balbalitti cufanii tuma turanii jechuudha. Ibsee balleessanii, beelessanii, saamanii, ijjeessanii, ijjeechaan sun gammatti fuftee jirti. Akka waliigalaa wanni godhamuu jiru waraanni ammaan tana mootummaa sirni biltsiginnaatiif Oromoo jidduu deemu. Waraanni finxaaliyyi Amaaraatiif Oromoo jidduu godhamuu jiru waraan ayidooloojiiti jechuu dandeenya jechuudha. Maal seeta namni ayidooloojii Abiyyi Ahmad hin deeggar cufti diinaa jechuudha. Wanni kun diinummaan kun yoo isiin akkana ol kaatee lubbuun nama hedduu gaagaa'uun dhaqqabsiif gabaabsee wanni waraana sooshaalistii fi kaapitaalistoota wal lola turan keessa warri lixaa kun keessatti namni qabsaan jajjabaan beekamaan tokko Che Guevara nama akka Yesuus Kiristoos ilaala. Bara kitaaba isaa Fidel Castro bulchaan Kuubaa barreesse keessatti Miiwis Cheeker keessatti namni kun ayidooloojii warra kaapitaalistooti koloonessan kan bilis baasuu biyyoota 10 kee deemee bilisummaa lola turu meedikaal doktor. Haati isaa immoo biyya ala jiraata haatis dhalti. Haatis dhalti sooshaal kaapitaalizimii tamantii jechuudha. Akka inni qabamuuf haati dhukkubsadhee hospitaal ciiftee warri lixa waliin ilmuu fi dabarsitee kennuuf hojjechaa turte jechuudha. Warri ammaan tana biyya deeggar kun yoo isaaniiti isatti maqaa Oromoo qabaaf deeggaran. Ayidooloojiin ammoo maal ta'etu ilma obboleessa bara mita waan hin argin hin qabnu. Obboleessa gara haadhaa ajjeesanii reeffa lafirra harkisaa miti. Viidiyoo waraabee nu daawwachiisaa miti. Kanaafuu waraanii Itoophiyaan Oromoo irra goote ibsuu dandeenya. Impaayar harka qaba biyya amman falaasamisa falaasam warra kanaati waraanii Oromoo fi Itoophiyaa jidduu godhamuu jiru. Waraan Oromummaa balleessuu malee waraan bilisummaa Oromoo addi bilisummaa Oromoo obbo waliin qabatu. Bu'uurri rakkoo kanaa inni guddaan ilaalcha Oromummaa balleessanii ilaalcha Itoophiyummaa uummata kanarratti fe'u sirna federaalizimii biyyattii diiganii sirna qeenxee biyyattii irratti ijaaruuf adeemsa deemamu akka ta'e kanaan dura sirra deddeebiin kaasaa turree jirra. Ammas addi bilisummaa Oromoo waboon yookaan abaa'uu waboon ibsa baase kanaanis egaa kanadha kan inni gadi jabeessee cimse Itoophiyaa jibba Oromummaa irratti ijaaramte. Kanaaf bu'uuradha jechuudhaan wanti inni kaasan jira. Bu'aalee duula kanarraa argachuu kaayeffachuudhaan bulchiinsi Abiy Ahimedii fi tarkaanfachiiftoonni sirna nafxanyaa yeroo ammaa duula yookaan maqaballeessii waraana bilisummaa Oromoo irratti geggeessan cimsanii jiran bu'aalee afurii fi jechuudhaan wanti inni kaasee ni jira ibsa isaa kana keessatti. Inni jalqabaan bulchiinsi Abiy Ahimed shira sobaa qopheessee ittiin uummata faallaa ilaalcha isaatii tarkaanfatan ittiin dhabama gochuudhaaf yookaan ittiin dhabamsiisuudhaaf adeemsa deemamu akka ta'edha. Yeroo baay'ee wanti gochi kun gara lixa Oromiyaa irratti fuulleffateeti kan deemu. Uummata lixa Oromiyaa irratti maaltu yaadamee jira maalidha ejjennoon yookaan ilaalchi bulchiinsi Abiy Ahmed qabu waan jedhu immoo obbo Fiqaaduu Tasammaa fa'aa bareechanii nutti himaniiti kan isaan jiran uummata kana dhabamsiisuu duguugu lixa Oromiyaa yeroo jennu lixa Oromiyaa Wallagga maal maal lixa Oromiyaa qofa irratti kan daanga'eef miti beektee ilaalchi kun kibba Oromiyaattis iddoo waraanni bilisummaa Oromoo socho'utti waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf uummata sana balleessuun akka barbaachisutti dhaadataniis kan jiranii giddugala Oromiyaattis wanti ta'aa jiru kanadha. Egaa piroojeektii kanaaf jecha piroojeektii kana hojiitti hiikuudhaaf jecha duulli maqa balleessii waraanni bilisummaa Oromoo uummata nagaa fixee waraanni bilisummaa Oromoo Amaara fixee waraanni bilisummaa Oromoo akkas godhee duulli jedhu kun kan inni deemaa jiru shira kanaaf karaa saaqachuudhaaf jechuudhaan akka qabxii jalqabaatti wanti inni kaasee ni jira. Inni lammaffaan humnootuma Amaaraa bulchiinsa Abiy Ahimeditti yeroo ammaa hirree jabaachaa dhufan yookaan dura dhaabbataa jiraniin isaaniin ittiin doorsisuudhaaf tooftaa kana fayyadamaa jira jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo wanti inni kaasee ni jira. Akka wabiin uummata Amaaraa yookaan wabiin nagaan jiraachuu uummata Amaaraa bulchiinsa Abiy Ahimed qofa ta'etti fudhachiisuudhaaf ilaalcha kanatti akka isaan amanan gochuudhaaf yeroo hundumaa waraanni bilisummaa Oromoo akka Oromiyaa keessatti Amaaraa fixaa jiru, Amaaraa duguugaa jiru godhee dhiheessaa jira. Kanarra Kanarraa kan isin oolchuu danda'u ana jedhee ittiin amansiisee ittiin of jalatti dhiituudhaaf kana godhaa jechuudhaan wanti inni kaasanii jira. Inni sadaffaan garee Oromiyaa irratti of ijaaree yaaddoo barcuma isaatii ta'ee jiru ittiin rukuchuudhaaf kana godhaa jechuudha wanti inni kaasanii jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo ibsa isaa kana keessatti jechuudha. Sababni isaas Oromiyaa keessatti nagaa buusuu hin dandeenye. Waraanni Bilisummaa Oromoo lammiilee nagaa fixaa jira, uummata nagaa fixaa jira, kan ammoo gochuu kan dadhabdan isinidha jechuudhaan qaama aangoo Oromiyaa irra jiru ittiin rukuchuudhaaf yaadee akka karoora kana qopheessee jirudha kan inni kaasee jiru Waraanni Bilisummaa Oromoo ibsa isaa kanaani. Qabxiin inni dhumaa kan inni kaase keessumaa kan dhaabolee mormituu kanneen akka Izeemaatiin wal qabatanidha. Dhaaboleen kunniin dhaqanii mootummaatti galuudhaan wal qabatee beeziin isaanii dhabane inni jira. Beezii isaanii kana deeffachuudhaaf yookaan deeggartoota isaanii kana ittiin hawwachuudhaaf jecha duula qindaawaa Waraana Bilisummaa Oromoo irratti, Adda Bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfachiisaa jiru jechuudhaan wanti inni kaasanii jira. Yakkoonni itti fufiinsaan raawwatamaa jiru. Yakkoota itti fufiinsaan raawwatamaa jiran kanaaf qorannoo qaama walabaa barbaannaa, miidhamtootaaf beenyaan malu akka taasifamu, yakki wal fakkaatu uummatarraa akka dhaabbatu gaafannaa jechuudhaan ibsa isaa goolabee jira baa'oo. Yaa waligalaatti qumaar siyaasaati. Ibsa baa'oo callaa miti. Ibsa baa'oo reality dhuganullee hin beekne arguu jirru. Wanni inni lafa kaayee is obvious. Wamnu ammaan tana irra dubbachaa turre. Ibsum keessa kaanii jechuun akka waligalaatti garee Faannoo Amaaraa tan waliin yookaan milishaa Amaaraa kan ammaan tan biyyatti gaagaha waliin Abiy Ahmad agreement qaba. Isatti ijaaree isatti meeshaan deeggarsa meeshaa kennaafi ture wal dhabdee jechuudha. Dhuma irratti Tigree waliin haatee balleessite, Oromoo waggaa 4f waliin gaagaa baate. Amma agreement walii galan sun Abiyyi itti walii galeen godhuufi dadhabuu isaatiin probably, lammeessoo dammoo waan isaan barbaadan sun guutuma guutuutti Abiyyilleen eegitti fayyadameen duuba aangoo isaatti sodaatee wal dhabanii jechuudha. Gareen tun eegi wal dhabaniin duuba gaagaam akkam Oromoo irraan gahee jirtu waan jenna dolaallee dansa kutaalee Oromiyaa gargara keessatti bakka hedduutti ilmi namaa ijjeefamuu jira. Haan mootummaa fixa mani dhaati baase seena keessatti seenum Itoophiyaa Minilik kun bineensa inni abaara kan mani dhaati dhala nama baasee political captive nama harkiidha qabu ijjeechan dhageenye. Bar Abiy Ahmad maqaa abbaa gadaa himachaa abbaa gadaa fixa argine. Bara Abiy Ahmad mani dhaati baasee shiftaan inni bobbaase nama bobbaaftu argine. Ijjeecha mootummaan gootuuf taa milishaan Amaara godhuu jiru kutaala Oromiyaa bakka akka aggaa jajjabaachuu dhiyootan gabaasaa turre. Abrahaam achi akka dabarru. Ajjechaan kutaa Oromiyaa hunduma keessa kan jiru amma durii kibbaa fi lixa Oromiyaatti maqaa kan dhoofne, amma gara giddugaleessa Oromiyaatti namooti jumlaadhaan dhumaa jiranii, namooti mana hidhaatii baafamaatti jiranii. Amma kaleessa odeeffannoo nu ga'een dargaggoo tokko godina Shawaa Lixaa Abuunaa Gindabarat keessatti ajjeesanii jiranii. Kan suuraa irratti argitan kun immoo magaalaa Kaachis keessatti ilmi isaanii mana hidhaa jira. Abbaan isaa immoo galaa geessuudhaaf mana hidhaa deemeeti ka ajjeefame. Ilma isaa fi abbaa walitti ajjeesan. Suurri kophaa jiru kun kan Abuunaa Gindabarat Biqilaa fi Qannoo Joonsee jedhan. Abbaan isaa Joonsee yoo ta'u, Qannoon ilma isaaniiti. Warri ilmi isaanii mana hidhaa yoo jiru, abbaan isaa immoo galaa geessuudhaaf ka ajjeefame. Kana malees lixa Oromiyaa godina Wallagga Bahaa aanaa Sibuu Siree keessatti gara namoota 19 kan ta'an jimlaadhaan tibbana dhumuu isaanii ragaan achirraa nu ga'e hin mul'isa. Akka giraafiksii kanarraa argitanitti gandoota lama, Jichoo Abbaa Garmaamaa kan jedhanii fi Hagaloo keessatti namooti jumlaadhaan dhumanii jiranii, namooti 19 dhumanii jiranii, manneen 1000 kan gubate, loonii fi horiin maatii walumatti gara 1500 caalan dhumaniiti jiranii, midhaan hektaara 700 ol ta'u irratti jumlaadhaan gubateeti jira. Haalli Oromoon keessa jiru erga jaarraa kana keessatti bara Minilikii as dhageenye hin beeknu. Bara mootii Haile Sillaases waan kun Oromoo irratti ta'ee jiraayii kan jedhu gaafii guddaa kaasaa. Erga Haile Sillaaseen dhufees bara Dargiis, Dargiin basically Oromoo addatti hin miine, akkanatti saboota baay'ee irratti xiyyeeffatee ture. Eenyummaa isaaniitiin osoo hin taane farra warraaqsa Dargii waan turaniif qofa, garaagarummaa siyaasaa waan qabaniif qofa kan irratti xiyyeeffate. Irra caalaa immoo sirna san keessatti Oromoon miidhamee jira. Garuu bara Wayyaanes Oromoon sadarkaa kanatti hin miidhamne. Erga Minilikii as odeeffannoo yeroo sana waan hin turreef haga wal caalu hin beeknu malee, bara Minilikii as Oromoon sadarkaa kanatti miidhamee hin beeku. Isayyuu jaarraa addunyaan ife modern age ta'e keessatti Oromoon sadarkaa kanatti miidhamee jira jechuun hedduu hedduu waan sukkanneessaa. Egaa haalonni kunniin keessumaa kan Oromoo balleessuuf Oromummaa dhabamsiisuu irratti fuulleffatan kunniin sadarkaa ilaalchaa qofatti osoo hin taane gochaanis guyyaadhaa gara guyyaatti argaa jiraachuudha kan isaanii mirkaneessanii. Qaamni mootummaadhaa ofiin jedhu akka barbaade ajjeesa amma ajjeesuun hojii idilee waan ta'eedha kan natti fakkaatu amma poolisiin akka barbaade hidhaatii baasee ajjeesa. Abbaa barbaade daandii irra maaliif deemta yoo jedhee rashanuus jalqabee jira. Milishaan silaa nagaa eegsisaa jedhamu uummata tiiksa jedhamu akka barbaade dhukaaseeti kan ajjeesu. Amma ejereetti kaleessa kan ta'e faa kan oduu keenyaan gabaasne faa kaasuudhaaf ni dandeenya. Barataa kutaa 7 milishaan itti dhukaaseeti kan ajjeese. Maaliif kana goota qaamni isa gaafatu hin jiru. Poolisiin hidhamaa harka kee jiru akkam goote eessa geessite qaamni isa gaafatu hin jiru. Bulchiinsi biyya sanaa afaan qawwee irra jira jechuudha. Kanadha kan argaa jirru. Uummanni Oromoo kutaa hundumaatti kanaanidha kan inni dararamaa jiru. Amma ajjeesaa kana ajjeechaan kun hojii idilee ta'eeti jira beektee amma wanti irraa dubbachuu qabnu yoom dhaabbata bifa kamiinuu dhaabbachuu danda'a wanti kun haala kamiinidha kan xumura argachuu danda'u waan jedhu irratti yoo fuulleffanne malee ajjeechaa himuun hojiidhuma idilee baqa nyaata nyaachuun amma hojii idileedha namaaf yookaan wanti hojiin guyyaadhaan hojjettu hojii idilee meeqa qabda ammati. Ajjeechaa hojii idilee godhatanii jiru mirga ajjeesuu addatti Oromiyaa keessatti humna hidhatee mootummaan hidhachiise bobbaasu kanaan mirga ajjeesuu addatti kennameefiiti jira isaan kanaan guyyaa guyyaadhaan kutaa Oromiyaa hundumaa ajjeechaadha kan dhagaa jirru dararaadha kan dhagaa jirru hidhaadha kan dhagaa jirru dhuma dhabeeti kan jiru. An bulchiinsa abbaa dargiidha jedhama seenaa keessatti kan dhageenyu. Bulchiinsi hamaan bulchiinsa dargii ture jedhama. Baruma dargii sana iyyuu akka kana natti hin fakkaatu. An jiraadheen argine seenaarraa garuu akkan hubadhetti sadarkaa kanatti dhalli namaa lubbuun dhala namaa rakashee gatii dhabe sadarkaa kanatti uummanni kun dararaa argeera jedhee dubbachuudhaaf na dhiba. Gochii finxaaleeyyii Amaaraa yookaan milishaa Amaaraatiin godinaalee Wallagga Bahaa, Horroo Guduruu Wallaggaa, Salaalee, Shawaa Lixaa keessatti raawwatamus ammas itti fufeeti kan jiru. Har'uma istuudiyoo gahuu keenya dura ergaa ediitara keenyarraa na qaqqabeeni aanaa Abee Dongoroo keessatti gandi Caaruu jedhamtu gubataa jiraachuu ishee manneen jiraattotaa gubataa jiraachuu boqqolloon midhaan waa hundi inni kaan saamamaa kan gubataa jiraachuudha kan dhagahaa jirru. Aanaa Siree keessatti Sibuu Siree keessatti akkuma Abrahaam dura kaasedha. Aanaalee biroo kanaan dura ji'oota 5 6 darbaniif haleellaa wal fakkaatu keessummeessaa turan keessattis gochuma wal fakkaatudha kan mul'ataa jiru. Dhuma dhabee jira. Yaa akka waliigalaa wanni kun Abrish dhiifama. Nulleen hin dadhabne wanni tokko tokko maal ta'e hojii miidiyaalee hojjettu gochi tokko tokko irra deddeebiin ka'uumam yoo ta'u credibility yookaan criteria oduu sun iyyuu gad bu'aa dhufa. Amma yoo namatti mana dhaatii baasanii ijjeessan jenne oduu keessatti lubbuun nama konkolaataan gargalee yookaan biyya tokko keessatti namni daa'imni gan tokko du'eedhaan BBC'n faan ajanda guddoo godhate. Gaazaa keessatti namni lama du'e oduu guddaa. Oduu guddaa ta'e ittiin dubbatamaa jiru. Oromiyaa keessatti Oromiyaa keessa barkan abbaan fedha adoo du'e nuyyuu hin dadhabne. Adoo nu namatti himne namni rifachuu dhiisee jechuudha. Adoodee. Adoodee jira namni amma maal naan jedhu namni tokko ergana arganallee keessa akkam nagaa dhabak jiraata. Dhimmi ijoollee warmeetta walqixxee mani dhaati baasanii fixan suni qub qabdammoo maaliif calliftanidha. Nuun callifne gabaasuma jirra. Guyyuun guyyaan Oromoon nam dhumatuuf taanu addaan baasee wanni jechuu dadhabee jira jechuudha. Fakkeenyaaf ammaan tana naannoo tanatti Diroo Tolosaa ganda Qundee Garasuurraa Garada Taaddasaa ganda Looyaa Jogolarraa Tulluu Gaazuu ganda Gooroo Makko. Dheengat gabaasne turre mani dhaati baasanii warra kan fixanii jechuudha. Kalee malee guyyaa dheengaddaa ilmaaf abbaa magaala keessatti qabanii ijjeessanii jechuudha. Abiraam gara Salaalee kana dargaggoota man walii fixanii qawwee tortortu qawwee bara Itaalii yuuntur walii lafkaanii footoo magaala keessa oofanii footoo maal seeta wanni baran ta'uu jira. Anini mootummaa Dooktor Abiyyi Ahmad jaaladhee yookaan jibbee fi miti. Mootummaa tokkollee ka jaalatan ka jibbisiisan uummati Itoophiyaa kun hedduun isaa fakkeessa uummata fakkeessummaan guddate fakkeessummaan doomineet goota jirti. Hiriyoota illee hin qabnaa miti hedduunis halkanii guyyaa faarsaa horte galgalee rakkoo siin sittimtu waa waliin beennuuf wanni kun ammoo dhaabata. Yoom dhaabata gaafiin guddoon tana bittaa nu gabaasuu miti gabaabne gabaasuu dhiisuu miti. Yoom dhaabbataadha. Garta yoom dhaabbata. Hanga yoomiitti. Hanga yoomii kun itti fufa. Hin dhageettaa? Gabaasanii gabaasuu baatanii lubbuu nama wanni caalin jirti. Mootii Ugaandaa tokko aluu ta'een nu Amiin Idiin namidha. Idi Amin Daadaa. Idiin Amin Daadaa. Namni sun gaa Afrikaa keessa brutaaliin akka isaan jiru jechuudha. Yakka garuu Abiyyi Ahmad hojjechuu jiru kan hin hojjanne. Comparative analysis wayii dhoota tokko namni wayii xaafe waan sun irra dubbisa ture jechuudha. Maal seeta uummata hiriira irra bayfaa shuut godheen ijjeessa waan gargara yakkootiin hojjeta hin saama namoota kidnapping godha garuu hidhama siyaasaa hin ijjeessu. Daa'im kutaa 7 baratama. Daa'im kutaa 7 baratu Maal naa godhette jeeftaa jechuudha. Mootummaa sadarkaa kana gad bu'ee criteria mootummaa hanqate, criteria maafiyaati gad bu'ee, criteria maafiyaallee guutuu dadhabee lubbuu namaatiin qabxii qabaniif na fakkaata warra kana. Oromiyaa keessa namni guddisan nama akkasii godin irra bulcha tokko Oromiyaa fiduuf nama gam ijjeeftee criteria keessa hin jira jechuudha. Akka durii barnoota baran guddinaaf jabeen qaama civics agas fidi agas fidi ispoortii jedhanii si xaafanii miti. Amma nama gam ijjeesee godin isaa keessatti aanaatti hagam ijjeesee criteria suniin aangoo waan fiduu jiran nu fakkaata. Naannoleen godinaalee fi aanaaleen Oromiyaa iyyuu waan akkasii gabaafataa akka jiran dhagaa turre waggaa 2 dura waan Akka raawwii gaariitti. Yaa namoota hiite, namoota ajjeefte, manneen hidhaa keessaa baasanii namoota ajjeesan akkasitti gabaasan shanee jedhan, maqaa shanee jedhuun kan namooti dhumaa jiran. Oromiyaan guutumatti abidda jala jirti. Tokko karaa waraanaa. Waraanaa jechuun waraana mootummaa, waraana naannolee, waraana federaalaa fi poolisii federaalaa dabalatee uummatatu bobbaasee jira. Kan biraa immoo garee finxaaliyyaa Amaaraa. Garee finxaaliyyaa Amaaraa kana maaliif bobbaasa? Tokko proxy war. Waraana bilisummaa Oromoo dhaa jedhee gara daangaattis bakkee ummati Amaaraa Oromiyaa keessatti qubatee jirus maqaa gaachana sirnaa jedhuun amma ummata Amaaraa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti hidhachiisaa jiran. Kaleessa kan dhagee Salaale aanaa warra Jaarsoo keessatti bakkee inni darbe ijoolleen sun dhumte. Ijoollee gariin fixanii gariin immoo qabanii magaala keessa ijoollee qa'ee keessa deemtu. Magaala keessa kaan dhiigsanii mataa bubburuqsanii qaqaarisanii mataa qawwee tortortuu ka bara mootii Haile Sillaasee ofuma magaazana keessaa baasanii baachisanii magaalaa Garba Gurraacha keessa naannessan. Shanee qabne jedhanii wiigii maal sadarkaa duulli kuni duula dhumuu miti. Duula dhumuu miti. Akkaataa amma bulchiinsa biyya amma itti deemaa jiruun waraana uummataa hoo dhale malee duula dhumuu miti. Fakkeenya amma dhalattoota Amaaraa naannoo Oromiyaa keessa har'a kan dhagaa jiru warra Jaarsoo keessatti hidhachiisaa akka jiran dhagaa jira. Gaachana sirnaa warra jiran milishaan naannoo Oromiyaadhaa qawwee nu jijjiiraa jedhan qawween maal isin godhe shanii isinirraa fudhattidha. Uummata Amaaraa Oromiyaa keessa jiran immoo hin hidhachiisu. Kun eessa dhaqa? Tokko uummata Amaaraa illee hin gaagaa. Dhufee immoo walitti bu'iinsa uummataa uuma. Warri kun kan kana godhaniif akka naa galaa jirutti tokko jibba Oromummaa irraa qaban, jibba Oromiyaa irraa qabaniif, nu abjuu nugusummaa qabaniif kana godhaa jiran. Abrahaam dhiifam naa godhi bakka tan callaa gubbaa si hamma warri isaan hidhachiisanii ammaan tana finxaaliyyaa Amaaraa qofaa miti yookaan uummata Amaaraa keessa gaachan sirna hidhanii hidhachiisan wanni kun Oromiyaallee keessatti mul'ata. Mootummaan loltoota agangeetti qabaa akkam burkuteessaa biyyi bulchaa isaniin jedhu loltoota ofiitti dadhabee qawwee caccabxu si kenne yoo ibidda si oofe. Namatti ibidda. Laal Guyyoo asirratti wanti hubatamuu qabu tokko jira beektee maqaa leenjii gaachana sirnaatiin yeroo ammaa Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru kan hawaasa yeroo darbe oduurraa dubbataa turre jaarrolee maal maal gadi yaasanii leenjisan miti amma haalli tibbana mul'ataa jiru haala addaadha. Keessumaa giddugala Oromiyaatti magaalota akka Adaamaa fa'aa keessatti kumaatamaan finxaaleeyyii Amaaraa leenjii gaachana sirnaa jedhanii addatti leenjii waraanaatu kennamaafii jira. Amma jarri kun leenjii isaanii fixanii gaafa ba'an maalittidha kan isaan bobba'an leenjii waraanaa warri fudhatan kun addatti finxaaleeyyii Amaaraa addatti fo'anii leenjisuu jechuun maal jechuudha Adaamaa keessatti kumaatamaan warra Jaarsoo keessatti akka Abrahaam kaase wanti deemaa jiru ni jira. Gara magaalota akka Bishooftuu maal maal kanaan wal qabatee adeemsonni deemaa jiran ni jiru. Kanaaf immoo bu'uurri maalidhaa waan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Viidiyoon tokko jira. Jennuun jarri kun magaalota Oromiyaa irratti qabdullee maali godinaalee Oromiyaa irratti qabdu maali waan jedhu sirriitti mul'isa dheetanii yaada waan sana ilaallee itti adeemin. ክልል አይደለም ይሄድ ነው። ኦሮሞ ከመምጣቱ በፊት ወለጋ እኛ ነበርን፣ ደብረ ዘይት ነበርን። እኛ ደብረ ዘይት ተብሎ እኛ የምናውቀው በመጽሐፍ ቅዱስ ነው። ናዝሬት ተብሎ የምናውቀው እኛ በመጽሐፍ ቅዱስ ነው። ዛሬ ነው ሞጆ አዳማ ምናምን እያሉ ስሙን የቀየሩት። የጋራ ሀገር ነው፣ በጋራ እንኖራለን ብለን ነው። ዛሬ በስሜት ተነድተን ነገ የምንበተን እንዳንሆን ዛሬ በስሜት ወጥተናል። ነገም ተነገም ወዲያም እስከ ህልፈተ ህይወታችን ድረስ ንጹህ ታጋይና ንጹህ አማራ ሆነን ነው መታገል ያለብን፣ ሆነን ነው መሞት ያለብን። ዛሬ ብንሞት ችግር የለውም፣ ደስተኛ ነን። ለእውነት ታግለን ማሰር ነው ይሰር፣ መግደል ነው ይሰር ይግደል። ስንት ወንድሞቻችን ሞተው የለ እንዴ? ገና ከነ ፕሮፌሰር አስራት ነው የተጀመረው መግደል። ከዛ በኋላ ስንቶች ተገለዋል እናውቃቸዋለን። ሽፍታ እየተባሉ ስንት ጀግኖች ተበልተዋል። ዛሬ ሽፍታ የለም። ሁላችንም እንዘጋጅ፣ አማራ እንሁን። Egaa uummati keenya kan baruu qabu warra doofaa akka kanaa waan jedhullee waan godhullee hin beekne fa'aatu uummata Oromootti bobba'ee uummata fixaa jira. Naazireet Bishooftuu ka jedhu Baaybilii keessa beekna malee hin jiru jedha. Naazireetii fi Dabra Zayitii inni beeku ishee isuma Oromiyaa keessa jirtu tana jechuudha, Baaybilii irra ka jirtu. Waan kana baay'ee waan kana sitti maal? Daani'el Kibrat qaldii fakkeessee waan kana dhiyoo kana dubbatee jiru. Waggaa 2 dura moo waggaa maal jedhee beektu yaadattoo ta'e afaan Amaariffaatiin. Yesuus Kiristoos bara lafarra turedhe waa'ee amantaa keessa seenu ani. Bishooftuu, Dabra Zayit, Adaama jedhee, Naazireet, Adaama, Dabra Zayit jedhee waamaa ture. Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa jedhan Baaybiliin isaa. Baaybiliin akkana jedhee waama. Kanaaf Yesuus Kiristoos gaaf deebi'ee dhufe Dabra Zayit Bishooftuu taate Adaamaatti dhalate jechuudha. Naazireet Adaamaa taatee yoo argu maal jedhee akkana jedhee qalladee ture, by the way. Abo wanni Bulchiinsi Abiyyi Ahmed tokko jibba Oromiyaa irraa fi Oromummaa irraa qabu, abjuu gosummaa irraa kana ka dalagaa jiru. Ka biraa immoo akka naa galaa jirutti bulchiinsi isaa crisis malee itti fufuu akka hin dandeenye naa galaa. Walitti bu'iinsi yoo jiraatin mootummaan Abiyyi Ahmed itti fufuu waan hin dandeenye natti fakkaata. Maal seet mismanage uumtate yeroo tokko tokko biyyi tokko bulchuuf, waan tokko hojjechuuf, hojii si kennan tokko hojjechuuf capacity hin qabne mess up uumtaa jechuudha. Ijoollee xixiqqoo ati yoo basoo dhaabetteen bullafatti kennite nyaata ati barbaadsun siin dhaabtu. Man guutuu lafa naqxee man buraaxessite balleessuu dandeettu jechuudha. Mootummaan biyya harka qabu mootummaa akkasiiti. Incapable group, garee dandeetti biyyi bulchuu dhiisi gandi bulchuun wanni hin jedhinitti qabsoo Oromoo butaan goon dhufee jechuudha. Warri kun guddoo itti murteessina. Maal seeta doofummaan nama Itoophiyaan doofota akkas akka harka buuta. Abiraam midhaasee dubbatee jira. Naazireet መጽሐፍ ቅዱስ ላይ ነው ያየነው። ናዝሬት ኢየሱስ ክርስቶስ Israa'el taan arman nutti himuu jira jechuudha. Warri kun hin argine waggaa gamiin dura Itoophiyaa baabillaay 40 ጊዜ ሲሞት ተነስቷል ሙን taata jedhanii Itoophiyaa waraani daara baasee beelaan namni dhumachuu jira jechuudha. መጽሐፍ ቅዱስ jalatti agiyoomi dhokatan. Amma Naazireetti wa keessa dhaabanii labsullee gana keessummaa dhufedhanii fudhachuuf akkan ta'an. Tanuma. Yeroo kana jennu ilaalchichi ilaalcha doofummaa haa ta'u malee tuffatanii ilaaluun barbaachisaadha jedhee. Yaa kanaaf Yaadni jaraa hagam akka gadi fagaatee jiru, haga magaalota Oromiyaa kanneen akka Adaamaaf Bishooftuu claim gochuutti, haga Wallagga guutummaatti claim gochuutti akka inni dhufee jiru ilaaluun barbaachisaadha jedhee yaada. Gara qabxii xumuraatti ceenee haa xumurru. Qabxiin xumuraa dhimma waraana Raashiyaa fi Yukireen diinagdee Itoophiyaa irratti yookaan haala qabatamaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa inni uumuudhaaf danda'u jechuudhaan Addis Fortune irraa wanti inni qabatee ba'ee ni jira. Waraanni Raashiyaan Yukireen irratti bante kan yeroo ammaa lammiileen Itoophiyaa foddaa TV qofaan ilaalan ta'uurra darbee jira jechuudhaan xiinxalli yookaan barruun kun wanti inni kaasu ni jira. Foddaa TVdhaan ilaaluu irra darbee mana tokkoon tokkoon namootaa yookaan tokkoon tokkoon lammiilee biyya sana rurrukutuudhaaf haala isa dandeessisu irra gahee jira jechuudhaan ni kaasa. Kan immoo irra guddaadhaan Itoophiyaan biyya diinagdeen ishee yookaan haalli jiruuf jireenya hawaasa biyya sanaa, biyyattii sanaa import irratti kan hundaa'e ta'uudhaan wal qabate yookaan meeshaalee biyya alaatii bitamanii galan irratti kan hundaa'e ta'uudhaan wal qabate, gaaga'amni waraanni kun Itoophiyaa irratti yookaan diinagdee biyyattii irratti hordofsiisuudhaaf malu salphaa akka hin taanedha kan inni kaasaa jiru. Oomishaalee sadii akka fakkeenyaatti fudhateeti kan inni kaasu. Dhiibbaa waraanni kun oomishaalee Itoophiyaan gabaa alaarraa bittee galchitu sadii irratti. Inni tokkoffaan boba'aadha. Inni lammaffaan qamadiidha. Inni sadaffaan xaa'oo fi calla guddiftuudhaan wal qabateetu. Oomishaaleen kunniin sadan import Itoophiyaa harka 90f sanaa ol cover godha jedhamu keessaa yookaan meeshaalee gabaa alaarraa bitaman kana keessaa harka tokko sadaffaa, meeshaalee Itoophiyaan gabaa addunyaarraa bitu keessaa harka tokko sadaffaadha kan isaan cover godhanii. Boba'aa guutummaan guutuutti alaati kan isheen galchitu, xaa'oo fi calla guddiftuu guutummaan guutuutti alaati kan isheen galchitu. Calla guddiftuu haga ta'e biyya keessatti kan oomishamu jira natti fakkaata. Xaa'oon garuu guutummaan guutuutti alaati kan inni galu. Warshaaleen xaa'oo oomishu jedhaman kanneen akka Yaayyoos bulchiinsa Abiy Ahmed jalatti dhabama ta'anii jiru. Maalirra akka isaan ga'an wanti uummanni biyya sanaa beeku hin jiru. Qamadii hangi biyya keessatti oomishamu muraasa, fedhiin biyyattii immoo guddaa ta'uudhaan wal qabatee sadarkaa olaanaadhaanidha kan import gootu Itoophiyaan yookaan kan alaa bittee galchitu. Biyyoonni kunniin Raashiyaa fi Yukireen ammoo iddoowwan oomishaalee kanneen sadaniif bu'uura ta'an yookaan addunyaa kana sooran ta'uudhaan wal qabate waraanni naannoo sanatti qabatee jiru Gaaga'ama guddaa diinagdee Itoophiyaa duraaniyyuu wal waraansa biyyattiitiin bututee gatantaree jaanja'ee jiru ittuu daaraa gochuudhaaf ni danda'a jechuudhaan wanti inni kaase ni jira. Dhiibbaan kun immoo kallattiidhaanis alkallattiidhaanis wanti inni hordofsiisu ni jira. Adeemsi maallaa. Yaa akka waliigalaatti waraanni kun akkuma inni jalqabe waraana addunyaa sadeessoo ta'uu danda'a yoodhani waraana addunyaa sadeessoo qawwee qofaa wal dhukaasanii wal dha'uu callaa warri itti fakkaatu jiraachuu danda'a. Warri kun Raashiyaan super power meeshaa waraana faan waan hedduun Ameerikaa fa waliin mataa walitti dhaabuu jirti. Humnuma itti dhiyaatu qabdi. Ameerikaa, Chaayinaa taasisee si Raashiyaan humni guddoo qabdi. Achiin duuba waraanni kun Yuukireen si loluu irra kaka'e warroota lixaatiif Ameerikaa guutuu wal dhabde jechuudha. So maal goote Ameerikaan miidhuuf qoqqobbii gurguddoo irra lafaan dhoofte. Qoqqobbiin sun diinagdee si miite jennaan isiilleen karaa dandeettuun addunyaa miidhuu jirti jechuudha. Yeroon akka dansaa kaasuuf yaale qamadii namni hiyyeessi biyyateenna wanni am gatiin isaa xiqqoodhaan duri daabboo. Daabboo magijaa jedha namni duri waa kadhatu iyyuu. Am daabboo magijaa zayitiin ittiin dhaaban hin jiru qamadiillee hin jirtu amma waan dhibii kadhatta waan achi gadi waa qabbeeka. Akka waliigalaatti Itoophiyaan qarayyuu ta'uu ofiitiin uma nan baatu jechuudha. Akka waliigalaatti waggaa ji'a 15 oliif waggaa tokkoof ji'a 4 5 waraana jirti jechuudha. Waraanni Itoophiyaa sun diinagdee biyyattii hagam akka butu jechuudha waliin argina jirra jechuudha. Lubbuu qulqulloota nyaachuu qofa osoo hin ta'in diinagdee biyyattii hongeen hin jira, kooroonaa vaayirasiin jira, guutuu biyyattii keessatti gaagamii hamaan aduu harka nam qabu. Piroodaaktiin kun sadeen haa Itoophiyaan ala galchitu. Beessa sun hin qabne Itoophiyaa diinagdee addunyaa waan gootin beenna doolar dhoowwatanii jiranii Abiyyi Ahmad ammaan tan gareen isaa gareessa callaa doolar qaba. Warri waan dabarte doolar harkas arganina maajiraatis dhoofti jechuudha. Shiftaan magaalaa Finfinnee keessatti mootummaan bobbaasuun. So gaagamsitti fufee jira jechuudha. Gatiin beenzilaa samii tuxxa jirti. Qabadiin hin jirtu tasadeessoo immoo fertilaayizer. Xaa'oo qonnaan bulaan keenya durii xaa'oo qunxa tokko bira 500 200 turte. Ammaan tana kalee ani mucaa tokko irra dhagaa gabaasa mootiin dubbisin namni wayi xaa'oon birri 3000 5000 seenuu jira makara argine jedhanii jechuudha. Kanaafuu waraanii. Itti fufayyuu immoo wanni kun. Yaa itti fufa addunyaan dikeedii miilanaa barkurnee naan barkurnee miilanaa 2021 kaasee jechuudha milkiidhaan hin simanne hedduu si gaddisa kuni sababa COVID-19 fi political instability yookiin tasgabbii dhaba siyaasaa kutaalee addunyaa garaagaraatti uumamaniin addunyaan instability keessa turte tasgabbii qabdu 2021 kaasee jechuudha barkurnee miilanaa milkiidhaan hin simanne walumaa galatti jechuudha. Kanarratti waraanni Raashiyaa fi Yuukireen ka Awurooppaa gaaga'e ka dhufe waraanni kun dhiibbaan isaa ka itti ibsamuu danda'u rizooluushinii UN tibbana kaa'ee ilaalchisee deeggarsa kennamedha. Biyyoota addunyaa 190 yoo keessaa 141 against Russia dhaabbatan. Raashiyaa abaaran. Raashiyaa abaaran. Kana jechuun impaaktii yookiin dhiibbaa waraanni kun addunyaa irratti qaqqabsiisu karaa kallattiinis karaa alkallattiinis hagam akka guddaa ta'e waan si agarsiisaati. Itoophiyaan karaa sadii miidhamuu dandeessi kan jedhu broadly karaa guddaa karaa gooroo ta'e nu ibsitu tokko akka yuuneen kaase boba'aan guddaan Awurooppaallee oomishi qamadiillee ka Awurooppaa Raashiyaa fi Yuukireen keessaa ka argamu. Itoophiyaan illee akkasuma oomishawwan kanneen achi argatti xaa'oo dabalatee jechuudha. Kana hordofee boba'aan amma yeroo dhiyoos bara kurnee kana keessa yeroo jalqabaatiif barmeeliin yookiin baareliin tokko doolara 100 caalee jira gara 114 galeetu jira. 140 iyyuu. Yaa garasitti dhufaa jira warri boba'aa impoorti godhan Itoophiyaa keessatti. Jitoo keessa 300 seenaadhaan. Yaa foreign currency hin jiru ni beektaami. Doolaarri fi paawundiin hard currency jedhamu kun illee bakka hin jirretti boba'aa galchuun hagam akka ulfaatu abbootii qabeenyaa dabalatee dhiibbaa guddaa akka qabaatu ilaala. Itoophiyaa keessatti immoo boba'aa jechuun waa hunda. Tiraanispoortiidhaa sochiin namaa hundi boba'aa giddu galeessa godhate. Gabaan yeroo hundumaa kan qaaloftu aga boba'aan dabalee mootummaan odoo sabsidaayii gochuu baate jechuudha. Qamadii wajjin wal qabatee biyyoonni kunneen 1/3 global exportii qamadiiti. Biyyoonni lamaan tunneen jechuudha. Gumbii qamadii addunyaa. Gumbii qamadii addunyaa yaa bread basket jechuun bread basket of Europe jedhanii addunyaaf illee gumaachisaa oomisha qamadii isaan qaban waan salphaa miti. Kana wajjin wal qabatee Raashiyaan saankishinii yookiin qoqqobbii guddaa jala jirti. Kanaaf gabaa addunyaatti qamadiis boba'aa dhiyeessuu hin dandeessu. Boba'aa ofiisheetiif addunyaa saankishin gochuuf dhoowwuu dandeessi. Weaponize gochuu akka tooftaa waraanaatti fayyadamuu dandeessi kan jedhudha. No, daangeessa malee. Gabaan addunyaas ni daangessaa. Isheenis immoo boba'aan dhiyeessu jettee akka tooftaa waraanaatti itti fayyadamuu dandeessi. Yuukireen qamadii oomishtu haala waraanni keessa jiru kanaa wajjin Dhiyeessii qamadii irratti dhiibbaa guddaa qabaata. Har'a qofa osoo hin taane yeroo itti aanutti surplus product yookiin oomishi tirfiin Yuukireen oomishtu dhiibbaa guddaa jala seena. Maaliif humni oomishaa waraanaan baqatee jira, namni buqqa'ee jira, biyyattiin gaagama keessummeessaa jirti. Kun immoo Itoophiyaan dandeettii bitachuullee qabaachuu dhiisuu dandeessi, oomishis dhabamuu danda'a. Ishee qofa osoo hin taane biyyooti kaaba Afrikaa jechuudha. Walumaa galatti yoon gabaabsu waraanni kun kufaatii dinagdee hamaa addunyaatti fidee jira. Uncertainty karaa siyaasaa. Siyaasii addunyaa Tasgabbaa'uu hin danda'u. Yaa dinagdeen addunyaa maalitti akka deemu raaguufillee haala rakkisuu dandeessu keessa jirta. Gabaan addunyaa walumaa galatti jeeqamee jira. Global market Qabxii tokko itti dabaleetanii xumuraa keessumaa dhimma isa sadaffaa haa ilaallume. Hawaasa keenya keessa harki 85 qotee bulaadha. Lafti uummata biyya sanaa kan Oromiyaas fudhadhu kan naannolee biroos fudhadhu yeroo ammaa xaa'oodhaan ala socho'uudhaaf hin danda'u yookaan oomisha biqilchuudhaaf hin danda'u. Xaa'oon kun irra jireessaan kan inni oomishamu Raashiyaa fa'aa, Yukireen fa'aa, Beelaaruus fa'i. Beelaaruusii fi Raashiyaan yeroo ammaa qoqqobbii gabaa addunyaa irratti gatamee jiru wal qabate waraana kanaan wal qabate oomisha sana gabaadhaaf dhiyeessuu hin danda'u. Yukireen waraanaan reebamaa jirti waan sana oomishuudhaaf hin dandeessu. Wanti kun dhiibbaa kallattiis alkallattiis ni qabaata. Sababni isaas warri kun warra oomishaalee kanneen calla guddiftuu fi xaa'oo sadarkaa olaanaadhaan dhiheessan ta'uudhaan wal qabate gaafa oomishni isaanii dhaabbatu gabaadhaan ala ba'u oomishni iddoo kaanitti oomishamu gabaansaa baay'ee ol ka'a jechuudha. Sana immoo qotee bulaan keenya humna isaa amma qabuuni bitee fayyadamullee baay'ee rakkata. Tokkoffaa sharafa alaadhaanidha bitamee kan galu wanti kuni sharafni alaa biyyattii kaazinaan yookaan saanduqni sharafa alaa biyyattii zeeroo ta'eera qullaatti hambisee jira. Waraanni wal waraansi hiika hin qabne kan bulchiinsi Abiy Ahimad aangoo isaa ittiin tikfachuudhaaf Tigraay irratti banee fi Oromiyaa irratti bane. Lammaffaa waggoota 2 3 4 darbanitti qotee bulaan keenya oomishachuu iyyuu hin dandeenye ture. Oomishni biyyattii sadarkaa olaanaadhaan gadi bu'eeti kan jiru. Gaafa kun immoo irratti dabalamee dhufu haalli jiruuf jireenya hawaasa sanaa hammam gaaga'amuu akka inni danda'u yaaduun barbaachisaadha. Sababa sanaaf dhiibbaan wal waraansaa yeroo ammaa Raashiyaan Yukireen irratti bantee jirtu hawaasa isa magaalaa isa boba'aa irratti jiruuf jireenyi isaa hirkate boba'aan illee hundumaayyuu miidha. Mana hundumaayyuu seena. Isa magaalaa qofa osoo hin taane qotee bulaa keenya oomishni isaa xaa'oo irratti hundaa'ee jirullee baay'ee gaaga'uu akka danda'udha kan kaasaa jirru. Ayyee kan fakkaata boba'aan baay'ee nama magaalaa qofaan waliin qabatu konkolaataan baadiyyaa maanii kan wal qunnamanii konkolaataa boba barbaada sami tuquun isa dhiibba inni qabaatiin beekan. Kaan baankiin siistamii gubbaallee dhiibba jabduu jiraachuu danda'a jedhanitti inni ragama hojjettooti Itoophiyaa irraa Raashiyaa yookaan Yuukireen irra galee argatu hamaatuuf ittiin tessitu. Maatii diigurra dhiibbaa guddaa qabaachuu danda'a. Qamadiin durii Oromiyaa keessatti yookaan qaamni Oromiyaa oomishu tokko naannoo Oromiyaati harki caalu. Hongeen rukutamtee jirti. Baalee fa'aa. Baalee waa warri kee jiru ammaan tan arguu jirra. Kutaalee baay'ee keessa hongeen namni miidhuu jirti. Durii yoo namni beela maal godhan ala qamadii galchaniif jechuudha. Warri qamadii oomishu Beelaaruus, Yuukireen, Raashiyaa qofa osoo hin ta'in biyyooti jiddu galeessa Awurooppaatiif gar lixa jiran ba'aa jiran kun hedduun isaanii Slovaakiyaa, Roomaaniyaa maaniin kun cufti amma naannoon sun waan jeeqamteef qe'ama hamtu kee jirti. Barii barjajjabaa waaqni nu baasin jennaa. Hundaa'ol immoo kan si yaachisu yeroo uummanni biyyattii harka 1/4 dhihaatu yookaan miiliyoona 26 ta'u sababa wal waraansaatii fi sababa hongeetiin harka namaa eeggachuudhaaf dirqamee jirutti ta'uu isaati. Egaa uummata keenyaan rabbi sin haa dandeessisu jenna. Ayyee sa'aatiin qabnu yaayyuu dhumattee waan nu daawwattaniif galata qabdu Guyyoo Waariyoo Yehuun Ingidaatiif Abiraam Birruu waliin ta'uun odeessaa irra sanii dhiyeessine waan nu daawwattaniif ulfaadhaa Feesbuukii, Yuutuubiif Televiziyoon Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti irdeebitanii ilaaluu dandeettanii yaada kennaa yaada keessan fudhannee jijjiiruuf hojjenna. Jabaadhaa jiraadhaa.